Akkam jirtu hordoftoota Qubee Digital. Viidiyoo kana keessatti akkamittiin maqaa folderaa mobaayilii keessan keessatti akka jijjiirtan isinitti agarsiisa. Viidiyoo kana like godhaa. Akkasumas Qubee Digital subscribe gochuun viidiyoowwan teknooloojii Afaan Oromootiin argachuu dandeessu. Mobaayilii keessan keessatti maqaa folderaa jijjiiruuf jalqabaa bakka folderri sun itti argamu deemtu. Foldera maqaa isaa jijjiiruu barbaaddan sana erga argattanii booda tuqaa 3 karaa harka mirgaa foldera sanaa jiru irratti tuqxu. Sana booda filannoowwan kanas ni fidaa. Filannoowwan kana keessaatii rename ishee jettu irratti tuqxu. Itti aansuun maqaa foldera sanaa isa duraa balleessitu. Sana booda maqaa haaraa itti barreessitu. Barreessitanii erga xumurtanii booda dhumarratti OK ishee jettu irratti tuqxu. Akkaataa kanaan maqaa folderaa mobaayilii keessan keessa jiru salphaamatti jijjiiruu dandeessu. Viidiyoo kana keessatti akkamittiin maqaa folderaa mobaayilii keessan keessa jiru akka jijjiirtan barattaniittu. Yoo viidiyoo kana jaallattan like godhaa. Akkasumas Qubee Digital subscribe gochuun viidiyoowwan teknooloojii Afaan Oromootiin bifa salphaatiin argachuu dandeessu.